Dhalattoonni aanaa madda walaabuu biyya Ameerikaa jiraatan hankinna meeshaalee wal'aansaatiin rakkoo kenna tajaajilamtoota mudatu furuuf meeshaalee garaagaraa birrii miliyoona 40 tilmaamama hospitaalichaaf gumaachan. Meeshaaleen kunniin altiraasaawundii, ECG, siree dhukkubsattootaa fi tajaajila yaalaa birootiif kan oolanidha. Ogeeyyiin fayyaa hospitaalichaas meeshaaleen kunniin meeshaalee ammayyaa hospitaalota muraasa qofa keessatti kan argaman akka ta'e eeranii kennaa tajaajila hospitaalichaa kan fooyyessu ta'uu dubbatan. Meeshaan kun hospitaala kanaaf faayidaa guddaadha kan inni qabu. Sadarkaa jeneraaliituun taane sadarkaa riifaraal hospitaalitti iyyuu meeshaa hin argamnedha. Kan karaan dura riifariidhaan gara jeneraal hospitaalitti ergaa turre idduma kanatti yaaluu dandeenya jechuudha kana booda. Hanqina meeshaalee wal'aansa hospitaalli qabu furuuf deeggarsi kennameefitti kan gammadan ta'us jiraattonni aanichaa dubbatan. Dhalattoota biyya alaa jiran keessattuu as dhufanii rakkoo kana ilaalanii proposaala hojjetanii akkanatti rakkoo hawaasaa kana bu'uuraan hiikuuf meeshaalee kana fakkaatan jechuun meeshaalee qaqqaalii mallaqa kuma hedduutti miidhina hedduutti tilmaamamu kan as nu galchuu isaaniitii fi rakkoo hawaasa keenyaa karaa gabaaban nuuf furan jennee waayyannuuf carraa kanaan baay'ee isaan galateeffachuu barbaada. Hospitaalli biyya teenyaa sun hanqinna qaba jedhee meeshaa garaagaraa agartee isaan nu galchanii gammachuun guddaan nutti dhagahame wanni arma dhufuu dandeenyeef isaanillee haa galatoomanii. Hojii gaggeessaan hospitaalichaa obbo Ahmad Aliyyi rakkoo hanqinna meeshaa qabnuuf dhalattoota aanichaa biyya alaa jiraniif gaafii dhiyeessineen meeshaaleen wal'aansaa birrii miliyoona 40 ta'u erguu isaanii kan galateeffatan ta'uu himan. Warra dhaabbataa doonishinii biyya alaa Ameerikaa yeroo jiru. Isaaniif dhiyeessinee isaanii yaa'u proposal laalanii hospitaalli kun haara ta'uu isaatii fi akkasumas meeshaalee akka isa barbaachisu asirraa gochuudhaan meeshaalee kana akka isaan erganiif gaafachaa turre. Isaanis yaa proposal kan ilaalanii akkasumas meeshaa kan organ jechuudha. Komii sababa hanqinna meeshaalee yaalaatiin ture furuu fi tajaajila si'ataa tajaajilamtootaaf kennuu keessatti qooda wal'aanaa qabaachuu siman. Naannoo hospitaalli riifaraalitti gubbaatti argamanitti illee dhufeera oolanii jechuudha. Meeshaa naannoo baaletti argamu baay'ee jechuudha dhufee jira. Hospitaalli kan caalaa hospitaala kan bitatare naannoo hospitaala baaletiif ispeeshaalii yuunivarsiitii gubbaatiif meeshaa barbaachisoodha isaan argina jechuudha. Yeroo duraan motoorri nama dhahee cabsee hawaasaa wandoo deeman turanii amma immoo meeshaa kana yoo ogeessi jiraate gubbatillee asitti yaalamuu danda'u jechuudha meeshaan kun meeshaan dhufuu jira jechuudha. Meeshaalee barbaachisaadha jechuudha.